Sa namni ragaa cubbuu masakkare eenyutti namtuu dalagee beekaa qaba, eenyutti namtuu dalagee beekamma. Bar namni inni itti hamtuu dalage asaa ilaa nafsi ifumat dalagee bara. Haatee ragaa cubbuu yoo baate naamusa kee kuffifte takka, darajaatee gabbuufte lama, eeybiin ganaa sirraa hin baane sirra katabamte namichi kijibaadhaan hanga guyyaa qiyaamaa. Xiqqeenya sirraan haqamne lubbuu ta'e ibidda jahannamit darbitee bara akkanuma qabdee ibidda jahannam akkana belbelu laala ibidda belbel belbel jiru keessatti. Rabbiitu jee bara naami waman yuhinillaahu famaa lahu min mukrim. Nama Rabbii xiqqeenya irra katabe abbaan fedhen kabaju jee Rabbi. Bar ifiif irra katabda durayyi. Ifiif if xiqqeessee bar xiqqeenya abbaan if hin fedhe eenyutu keessa baasa? Abbaan keessaa baasu numa hin jirre jechuudha. Sayaa ummata Islaamaa. Bar addunyaa tanarraa cufti keenya yaa'u jirraa bar. Kalees nama awwaalle, arraas nama awwaalle, ganda hunda sharaan jiraa bar. Isaan kana bichaa ka yaa'u nuti otoo yaanu. Namni deemuu taa'u ka dukkana qabrii sun hallayyaa sun keessa kophaa ciisuu taa'u. Kanam tokko wajjin hin seenne ilmaan isaa keessa jaalatuuf jaartiin isaa. Ka qarshiin takka tani dalage wajjin hin seenne. Aboo obboleessa kiyya bar caayaan ta galgalaa bar guyyaa akhiraati ka Rabbiin nu uumeefi. Tana sodaanne tana beekne cufti keenya abbaan fedhe goda sun seenuun mana oolle huccuu adiidhaan. Tana beekne Rabbii keenya sodaachuun nurra jira. Diin keenya qabannee sinqii fudhachuun.